Bismillah, Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Shayxaanni akka funyaan gubbarra nama bulu beeyta? Wayta ati firaasha tolfattee, tiraasii tolfattee, siree tolfattee hirribaaf qophooytee raftu, shayxaanni ammootu funyaanuma kee kana sireellee godhatee, tiraasiillee godhatee, firaashallee godhatee as gubbarra nama bula. Kana doktora addunyaa kamirraayyuu argachuu hin dandeettu. Porofeesara aalamaa, Rasuula keenna salawaatu Rabbii wa salaamuhu aleyhi maa daamati samaawaatu wal ard isaantu waggaa 1444 har'aa dura nu himan. Akkam jedhanii nu himan Rasuulli keenna? Namni Rabbitti amane tokko jedhan wayta hirribaa dammaqu, idha stayqadha ahadukum min nawmih min manaamih, wayta hirribaa kaatee hirribaa dammayxeetiniin jette bishaan fudhadhuu, falyastanthir thalaatha, bishaan harkatti fudhattee akkana yeroo sadihi akkuma wayta wudu'aa sanitti takka, lama, sadi bishaan akkasitti haa fudhatuu jedha wayta hirribaa ka'e namni. Maaliif jennaaniin, fa inna shayxaana yabiitu calaa khayshuumi, shayxaanni dhufeetumaan funyaan kanarra nama bulaa jedhan. Shayxaanni ilma namaatii rafee bulee hin beeku. Akka gaafa Rabbi isa darbeerra haga guyyaa qiyaamaatti hayyama naa godhi banii Aadam kana hin jallisa jedheerra wayta ati raftullee si jalaa hin hafu, dhufee funyaan gubbarra si bula. Maaliif qaama ilma namaa keessaa funyaan kana filate jennaaniin, funyaan ilmi namaa kuni qaawwa qaba. Qalbiin walitti gadi baasa jedhan ulamaa'iin Islaamaa. Haga dandaheen bakka funyaanii kanaan qaawwa kanaan ree shayxaana Rabbi laaffisee fi dhiiga ilma namaa kana keessa ammootu akka ajaa'ibaatti yaa'a jedhan Rasuulli keenya salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. Akka dhiigni si keessa deemu kanatti shayxaanni qaama ilma namaa kana keessa deema. Qaawwa gaafa argate hoo maal jettati? Qaawwa funyaanii kanaan qalbii ilma namaa tana haga dandaheen ammootu daalacheessuu, balleessuu barbaada jedhan. Akkanatti hiikan ulamaa'iin Islaamaa. Kanaaf ati wayta hirribaa kaate bishaan fudhadhuutiniin yeroo sadihii akkasitti itti fayyadami. Kana qofaa miti. Ammas maal jedhan Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi, idha istayqadha ahadukum min nawmi falaa yaghmis yadahu fil inaa'i hattaa yaghsilahaa thalaataa jedhan. Namni tokko wayta hirribaa ka'e, wayta hirribaa dammaqe, harka isaa akkanumatti fuudhee akka wahitti hin nayne jedhan. Haga yeroo sadihii harka isaa tana dhiqatutti. Hirribaa ka'ee harka yeroo sadi dhiqachuu qabaa jedhan. Maaliifi wanni harka dhiqatuuf jennaaniin, fa innahu laa yadrii ayna baatat yaduh, harki isaa tun eessa bulte, maal hojjataa akka bulte uf hin beeku, yookaa waan hin taane qabatutu mala waan taateef harkuma isaa tanallee dhiqatu malee akka waa hin goonee jedhan. Kana ulamaa'ii Islaama Rasuula keenya salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi dubbatan. Kanarratti Ibnu Taymiyaan wakadhalika tilmiidni isaa Ibnu Alqayyim Aljawziin maal jedhan? Harkuma tanarrallee shayxaanatu bulaa, harkuma tanallee wanni Rasuulli dhiqadhaa, haga dhiqattanitti harka wahitti hin naqinaa, qodaa wahiitti harka hin naqinaa jedhanii wanni isaan dubbataniif harkuma kana keessallee shayxaanatu bulaa. Karuma kamiinuu ilmi namaa shayxaana ammootu ufirraa eeguu qaba jechuudha. Baarakallaahu fiikum. Kanaaf dhaamsa Rasuula keennaa salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi maa daamati samaawaatu wal ard, wayta hirribaa kaate itti fayyadami. Achumaan yoo ka wadda'attu taate fa ahlan wa sahlan, waan akkaan bareedaati. Yooma ammootu yeroon salaataallee hin gahin wayta hirribaa kaate sanitti haala amma an sin jedhe kanaan, ka Rasuulli keenna nuu dhaaman kanaan itti haa fayyadamnu isiniin jedha. Salaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu isiniin jechaa, kuni ammootu dachii bareedduu lafa Baale. Handhuura Oromiyaa yoo jenne saalfachiisu ree, qamadiin akka Baale kun waan jiru natti hin fakkaatu. Akkas isiniin jedha. Rabbi ka galma gahu Rabbi nuu haa godhu. Salaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu.